Ashamaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilmaan ayyaa tan fagoo dhiyoo jirtan cufti keessan bakkuma jirtanitti nageenyi rabbi bal'aa guddaa sun isin biraa jiraatu. Kun chaanaala YouTube Nasruu Abbaa Hojiiti. Akkuma kaleessa viidiyoo daqiiqaa lamaan tokko waa'ee dhimma hojii hojjannee ofirraa geggeessuu jedhu kan isiniif dubbannetti, har'a immoo meeshicha haala kanaan order goonee irra tartiiba isaa itti goonee xumurree irra geggeessuuf jirra jechuudha. Konkolaataa keenya eeggachuu jirra. Ni feena, feenee mana warraatiin ni geenya insha Allahu ta'ala. Akkasi walumaa galatti viidiyoo daqiiqaa lamaa sana qofa laaltanii akka irraa haftan hin barbaanne waan ta'eef, hojiin kun hagam hojii boonsaa akka inni ta'e, hojiin akkam miidhagaa akka inni ta'e akka laaltan, akka agartan, akka sagalee isaa dhageettan waan barbaannuuf jechuudha. Walumaa galatti soofaan kun haala kanaan miidhagee bareedee akka taa'umsaafis, nama guddaafis, ijoolleefis, dargaggeessaafis ta'utti akka fataa irratti raayisuu danda'anitti hojjetameera. Ammaas filannoon halluu keenyas maybe yeroo tokko tokko namoonni waan wayii ni barbaadu. Waan namoonni barbaadan sana irratti waan dabalataa dabalatamuu san caala wanni sun akka miidhagu gochuudhaaf yaaluun immoo hammeenna hin qabu. Nutis sanuma yaada keessa galchuudhaan yookaan ilaalcha keessa galchine halluu kana, fakkeenyaaf kan dura ajajamne teessoon isaa kun guutuun bifa kanaan kan bifa gara cuquliisaa kanatti godhamee, irkanaan isaa kunillee guutumatti cuquliisuma, garuu bakka takka takka qofaan diimaa akkana kana qaba jechuudha. Isa kana qaba. Garuu nuti immoo halluu diimaa fakkaatu kanas bakka teessumaa fi irkannaa kanneen keessa bakka tokko tokko galchine, achirraa kaafeen immoo teessoo isaa kana immoo guutumatti gubbaa isaa kana diimaa goone, jala guutuyyuu akkaatuma dura halluu isaan filataniin goone. Fakkeenyaaf asirraa ka'ee haga asiitti kun guutuun bulee kana ta'ee, diimaan kun bakka takka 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 qofa osoo jiraate xiqqaa shanii fokkata. Garuu amma maal inni guutumatti akka tadarraa miti jechuudha. Jala kanaan kalarii biraatiin, gubbaa kana kalarii biraatiin, tiraasiiwwanis akkasumatti halluu wal keessa gochuudhaan haala kanaan miidhagsinee hojjannee xumurree insha Allah firnaan fe'uudhaaf jirra jechuudha. Kaleessa ni feena jennee turre. Gara galgalaati irratti sa'aatiin akka hamaa nu harkaa deeme, hojii biraatiinis busy waan turreef sa'aatiin nu harkaa deeme, waan kana ofirraa geggeessuu hin dandeenye jechuudha. Rooballee ture. Sababa roobaatiinis akkaataan itti fe'amu rakkisa ta'e. Saniif akkasumatti egaa sharaa manaa itti uffisnee waan kana goone, amma immoo haala kanaan qopheessinee alatti baasnee jechuudha. Walumaa galatti kana keessatti wanni dhaamu barbaadu, obboleettii teenya qaalii isin Dubaay irraa natti fakkaata. Maybe lakkoofsiisan ammarra dhaabbadhee yaadachuu hin danda'u hanga silkii keessa seenutti. Obboleettii teenya sana kennaa maatii keetiif gartee ayyaana soomhiikaa Ramadaana kanaan wal qabatee kennaa maatii keetiif yookaan surprise maatii keetiif qopheessite kanaaf ulfaadhuu, galatoomi. Rabbiin immoo gartee isarraa haa jaalatu. Gammachuu ati hin eegin, gammachuu tokko ati quba hin qabne wayitiin Rabbiin si haa gammachiisu jennaan. Sababni isaatis obboleettiin teenya tun itoo warri isiidhaa quba hin qabaatin jechuudha waan kana surprise gochuudhaaf kan nu ajajje. Haala kana fakkaatuun nutis isaaniif qopheessinee xumurree insha Allah gaafa warra biraan geenyu, I think maatii keessa namni waan kana beeku nama tokko qofa naf fakkaata. Sanii achitti haawwoliin, haayyaa, abbaan maal kunniin quba hin qabani. Kanaaf akkasitti ofirraa fuuniitiin surprise gochuudhaaf jirra jechuudha. Gamanumaan immoo wannan jechuudha barbaadu, namoonni haala kanaan haala kana fakkaatuun mana keessaniif, mana maatii keessaniitiif, mana firoottan keessaniitiif, namoota jaallattan kamiifuu, abbaa warraa biyya ormaa jirtu, haadha warraa tantee kan mana jirtuuf, tan ilmaan tantee sii guddisaa jirtuuf, qabeenya kee biyya keessatti sii eegaa jirtuuf, waan kana fakkaatu yoo dandeesse immoo kan kana oliitillee waan barbaade gochuuf akka dandeessu gamanumaan sii dhaamuu barbaanna. Akkasumas immoo atiin abbaa warraa kan kee biyya kana keessatti dhiiftee biyya ormaa jirtu, abbaa warraa kan kee gartee ilmaan tantee sii guddisaa jiru, qabeenya kan kee kaas jiru wajji halkanii guyyaa dhama'aa jiru, akkuma Ummu Ajabii fi Abu Ajab kana fa'aatti jechuudha. Akkaataa kanaan namni gartee haadha manaa, abbaa manaa kan kee surprise gochuu barbaaddu kanaa miti, dizaayinii gosa barbaadan kamiinuu, dizaayinii feetan kamiinuu, dizaayinii miidhagaa barbaadan kamiinuu hojjannee qulqulleessinee bareechinee isin biraan gahuudhaaf qophiidha jirra. Kun chaanaala YouTube Nasruu Abbaa Hojiiti. Insha Allah karaa biraatiin ammallee soofama kana fakkaatu kun duuba keenya kana jira. Hojjannee xumurree, inni immoo meeshaa baay'ee nu biraa qabdi. Haati meeshaa kanaa kun I think Suudi Arabiyaa irraa roobee Diida'a irraayyuu xiqqoo, Saddiiqa irraayyuu xiqqoo shossi gadi deema jedhanii, karaa dheeraadha jechuudha. Walumaa galatti haala kana fakkaatuun qopheessinee jirra. Insha Allahu ta'ala yoo Rabbiin nu fedhe meeshaan biraa immoo kan gara dheeraatiis fe'amu waan jiruuf jecha, bakkuma tokkotti walii sabassabannee warra dheeratiifis irraa buusnee achumarra nuti imala keenya itti fufuu ni mala ta'as, maybe yoo karaan nu rakkisini. Kanaaf namoonni meeshaalee garaagaraa nu biraa qabdan uummata akka illee hin yaaddeenaa, yaaddoon isin hin seenini, uummata akka illee nu harkaan cinqamina. Meeshaalee keessan hedduu keessanirraa wanni nurraa hanqate tokko hin jiru, hojjennee xumuruu qofa. Garuu hojjennee xumuruu qofaan immoo geessuuwwan hin danda'aminiif yoo jiraate. Fakkeenyaaf, namni tokko meeshaa tokkoon ajajjanii yookaan meeshaa lamaan ajajjanii, ajaja keessan fudhadheera, garuu meeshaa tokko lama san qofaaf jennee konkolaataa gartee waan guddaa itti wacii baasurra, nama masmara keessan san irra jiru, nama karaa keessan san keessa jiru, yookaan isinii as jiru yookaan isinii achi jiru kan biraa ajaja isaa yoo qabaanne, isaniin bakka tokkotti konkolaataa guuttannee ba'uu qofaaf waan rakkannuuf isinirraa turaa jirra malee, hammeenni biraa qabaannee yookaan hojii keessan hojjechuu dhabnee qabdii keessan fudhannee isinirraa cal'isuu barbaannee miti. Kun immoo jecha kiyya kan yeroo hundaati. Nuti waan hin hojjenne tokkoof birri hin fudhannu. Waan hojjenne immoo bakka hin ga'uuf wanni nu hangisu tokko illee hin jiru, insha Allah, ba'ada Rabbiiti jechuudha. Rabbiin qofa waan kamirraa nu dhowwuu danda'u jechuudha. Kanaaf gama keenya hanqinni tokko illee hin jiru. Akkuma gaariitti hojjennee isin gammachiisuudhaaf halkanii guyyaa ifaajee keenya keessa jirra jechuudha. Wanni adda nu haasisu immoo mallattoolee keenya keessa, mallattoon keessan kan addaa maal yoo nuun jettan, hojii hojjennu san qulqullinaan hojjechuu. Bakki isin hin jirretti hojiin hojjennu sun gaafa isin galtan akka isin itti gammaddan barbaanna. Bakka isin hin jirretti hojiin hojjennu sun gaafa isin galtan, ay, viidiyoon na ergame akka biraati, kan inni hojjetee as kaa immoo akka biraati jettanii akka isin nu komattan tokko illee isinirraa hin ajabnu jechuudha. Kanaaf haala kana fakkaatuun hojjennee isinis maatiin keessanis akka ittiin boontan, akka itti gammaddan, insha Allahu ta'ala abdii isinirraa qabna. Hojii kana fakkaatu hojjennee xumurree kana qofaa miti. Fakkeenyaaf, insha Allah, yoo Rabbi jedhe, boru yookaan iftaan immoo meeshaa gara Arsii Roobee deemu san keessatti immoo, wallaahi, algaa ijoollee tadarraabii walirraa jalaan kan jiru jira. Qumsaaxinii diizaayinii bareeda ta'e tokko jira. TV standiin akkasuma bareeda ta'e tokko jira. Algaa ajaa'ibaa takka isaan nu bira ajajan jira. Meeshaa hedduu nu biraa qaban jechuudha. Akkasumas waan suuqarraa bitamu kan yeroo baazaarii san bitames nu biraa qabanii. Namoonni waan akkanaa kana nu biraa qaban hedduu jira. Insha Allah kan isaaniitis yeroo isaa eeggannee akkasumatti viidiyoo isaa waraabnee kan isin biraan geenyu ta'a. Kuni chaanaala YouTubeii Nasruu Abbaa Hojiiti. Akkasumas karaa chaanaala TikTokii inni duraa sun hin beekama. Chaanaalli TikTokii sun yeroo bilbilli na harkaa san guutuu hojii badee naa deebi'uu hin dandeenye. Chaanaala TikTokii haarawaa Nasruu Abbaa Hojii jedhu kan banamee jira. Chaanaala TikTokii sana irra seenuudhaan viidiyoowwan keenya ilaaluudhaan, suuraawwan yookaan hojiiwwan nuti maxxansin hunda ilaaluudhaan akka gaariitti akka nu hordoftan abdii isinirraa qabna. Insha Allahu ta'ala akkaataa kanaan kunoo guutumatti ofirraa xumurree okay goonee akka agartan kanatti ol nama darbaa kun bu'aa. Kanaaf akka kanaan xumurree hojicha kana ofirraa goolabnee jirra jechuudha walumaa galatti, insha Allah. Kanarraan immoo fakkeenyaaf namoonni tokko tokko soofaawwan isin filattan nu ergitan, teessoon isaa kunniin tokkochuma guutumatti tokkumaan hojjetamee ol ba'a. Baay'ee rakkisaadha. Inni kun immoo tuyyuu tana isheedha jechuudha. Irraa tan qasaaqasu akka gaariitti isa kana istiraashuudhaan irraa qulqulleessite, yoo haga qulqulleessituuf yoo rakkatte immoo garaa isaa akkaataa kanaan ol garagalchitee itti fayyadamuu akka dandeettu hundi isaatu jechuu irraa hin ka'a. Gartee yoo mana illee jijjiirrattu rakkoon qabu, adda addaatti irraa kaastee wanni godhuu hin dandeetta. Haala bakka walumaa galatti akka qulqullina qabutti ijaarame hojjetame, fakkeenyaaf ilaaluu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf qulqullinni isaa akkaataa kanaan meeshaa kana fakkaatu hojjennee xumurree jirra, insha Allahu ta'ala. The next guyyoota 1, 2, 3 booda mootuyyuu gara Qarsaa Muunessaa Arabee Majliis ajaa'ibsiisaa ta'e tokko filannee qabannee isiniif kan dhufu ta'a. Itti aansuudhaan ammallee waan torbaan tokko hin caalleen boodatti immoo magaaluma Shaashamannee kana keessatti Arabiyaan Majliisiiwwan ajajame kan ajaa'ibsiisoo ta'an illii guutuudhaan maal yuudhaan every bakka waan baay'ee of harkaa qabna, insha Allah. Isaan san hunda xumurree gaafum akka kanatti waan isaa xumurree geessine viidiyoo bareedduu qabannee isin biraan geenya. Hojiileen keenya akkuma itti fufantu jira. Gamanumaan immoo wanni isin dhaamuu barbaadu, namoonni meeshaalee manaa garaagaraa, sahaanii, distii, cilfaa, maashina shunkurta daakuu, maashina juusiitii, maashina daabbootii, maashina everything, wantoonni barbaadan kamuu, maggaarajaawwan gosa garaagaraati, algaalibsiiwwan gosa garaagaraati, baazaariin expo, Eid Expo jedhamu, Eid Expo Iidaa wal qabatuuf baazaariin bifa haarawaan eegalamee jira. Baazaarii kana keessatti gatii suuqatirraa madaalawaa kan ta'e maamiloota keenya kan duraanii asitti wal barannee fi akkasumas haqa asii deeman illee Finfinnee irraa meeshaa baay'ee nu ergaa turanirra meeshaa isin gosa barbaadan kamuu isinii bituudhaaf qophiidha. Sahaaniiwwan, distiiwwan shaklaa yookaan distiiwwan seeraamikaa, fakkeenyaaf baazaarii duraa sana irratti ni yaadattu yoo ta'e, abbaa afurii moo abbaa shaniiti Adaama irratti 13,000 fa'iin gurguramaa kan ture. Abbaa jahaatiin immoo qarshii 12,000 bitaa kan ture jechuudha seeraamikiiwwan. Ammas akkaatuma san fakkaatuun meeshaalee babbareedoo, meeshaalee gosa garaagaraa, maashina daabboo haa ta'u, maashina shunkurtii, maashina juusaa, distiiwwan, cilfiiwwan, feermuuza, wanni tokko kan hin hafin, meeshaalee gosa barbaadan kamiyyuu, akkasumas kaameraawwan gosa garaagaraa kan dallaa keessan ittiin eeggatuu dandeettan. Kaameraan sun dallaa keessa kaa'amee bilbila keessan qofaan yoo mana hin jiraatin bakka feete illee bira deemi, bilbiluma keetiin mana teettee waan haxirii san keessa jiru ittiin to'atuu dandeettu. Kaameraawwan gosa garaagaraa sa'a kanatti qophaa'anii jiranii, kaameraawwan san namoonni barbaadan, meeshaalee gosa garaagaraa, moroda, fakkeenyaaf amma moroda nuti beeknu kan albeen qaran kan akkanatti ittiin moroda no, bifa ammayyaa ta'een kan dhufee jira. Maashinni shunkurtaa, kan dinnichaa, everything waan garaagaraatu jira. Meeshaalee gosa garaagaraa barbaadan kamiifuu. Waan mana keessatti ittiin miidhagfatan, waan garaagaraa, gurfaa hirribaa keessatti shittoo fi bishaan walitti naquudhaan gartee waan wayii keessa gabatee gaafa elektiriika itti rokkostu aara bareedaa yookaan gartee urgaa bareedaa mana kan kee keessa waan sii gochuu danda'u, wantoota akka isan. Walumaa galatti meeshaalee gosa kamiyyuu kan barbaadan karaa onlaayinii irraa yoo barbaadan buufadhaa nutti ergaa. Eid Expo irraa haala gaariin isinii shamannee, haala gaariin isinii binnee, maatii keessanii, firoottan keessaniif, ofumaa keessaniif mana keessanitti isinii dhiyeessuu hin dandeenya. Meeshaaleen nu ajajan kamuu immoo binnee hamma gaafa isin galtaniititti, hamma gaafa galuutitti naa kaayis yoo jettan binnee isinii kaa'uu hin dandeenya. Hadhaa miti, otoo Ummu Ajab as jiran meeshaalee anaaf Ummu Ajab binneetu haga ammaa kana bira jiru jechuudha. Anaaf Ummu Ajab wajjin binnee baazaarii isaanii sirriitti haga ammaa kanarraa hin fudhatamintu jira jechuudha. Haaluma kanaan amaana keessan eenee otoo waan tokko isin harka naaqisa tokko hin qabaatin hojjannee, kan ka hojjetamu hojjannee, ka bitamu binnee isinii kaa'uudhaaf, isin biraan ga'uudhaaf karri keenya banaadha. Warri immoo meeshaalee tokko tokko nu biraa qabdan, ka guututti isin hin bitamin, ka gariin isinii bitamee gariin keessan immoo isin hin bitamin, ka isin harkaa ture, afwalillaa isiniin jecha amma haala ajaa'ibsiisaa ta'een insha Allahu ta'ala ka bitamu isinii binnee, ka godhamu isinii goonee isin biraan ga'uudhaaf qophitti jirra. Insha Allahu ta'ala isiniin jenna. Kun chaanaala YouTube Nasru Abbaa Hojiitis, maybe viidiyoo kana immoo karaa chaanaala TikTokii Ummu Ajabiinis akkasumas karaa chaanaala TikTokii Nasru Abbaa Hojiitinis argachuu ni dandeessu isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام.